Allahu daara al-aakiraa wa nasiibaka min ad-dunya. Maal jennaan, waan aakiraallee dalagi, waan duniyaa kan keetiilee irraa fudhii keessaan dhiisi. Dhugaadha. Naasuuf gammachuun, argachuuf dhabuun, Dhugaadha. jabaachuuf laafuun, ulfinnaaf salphinni, furdinnaaf qal'inni, dheerinnaaf gabaabbinni, tolinnaaf badhinni miseensota gamtaa jireenyaa. Addunyaan nama doogna qabaachuu qabdi jechuudha arjaa beeksisuudhaaf. Duniyaan nama qabaataa qabaachuu qabdi nama dhabaa beeksisuudhaaf. Eewwa. Duniyaan ifa qabaachuu qabdi dukkana agarsiisuudhaaf. Dukkanni jiraachuun laazima. Ifti beekamuudhaaf. Duniyaan yoo arjaan qabaatiin doogni hin beekamu. Yoo kennaan qabaatiin dhowwataan hin beekamu. Yoo ifan qabaatiin dukkanni hin beekamu. Yoo duuti hin argamin jireenyi hin beekamu. Yoo gubbaan hin argamin jalli hin argamu. Yoo mirgi hin jiraatin bitaan hin beekamu. Kana walitti qabata. Kana walitti qabata. Wanni kana walitti qabata. Miseensa gamtaa jireenyaa. Miseensa gamtaa jireenyaa. Wanni si walii mataa sufaa fi ammoo عليك بتقوى الله إن كنت عاقلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، فقد رزق الطير والحوت في البحر، إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Toltuu kana mara ka mataa wali guduunfee nuu qabu taqwaadha. Taqwaa. Sodaa Rabbii. Eewwa. Sodaan Rabbii jiraannaan khayriin hin jiru. Sodaa Rabbii akka nama bofaa sodaatuufaa sodaachuu se'aa. Eewwa. Akka nama raacha xabiyaadhaan. Bofti harka yoo sitti dhufe sodaacha. Sodaa Rabbii akkanatti kan beeyne. Eewwa. Sodaan Rabbii sodaa qalbii dhaabi jiddu waan inni dhorke dhiiftee waan inni ajajje hojjechuuti sodaan Rabbii. Sodaan Rabbii ergamaa Rabbii itti hidhachuudha. Sodaan Rabbii waan gaggaariin hundi sodaa Rabbii irratti waan rarra'u, waan hamtuu hundarraa fagaachuudhaan sodaa Rabbii irratti kan Allahu akbar, Allahu akbar. Sodaan keenya kam isaa ta'uu qaba. لا تخضعن لطمع على المخلوق، فإن ذلك نقص في الدين، لا يقدر العبد أن يأتيك حبة خردل إلا بإذن الذي سواك من طين، فإن رزقك.